hindayne Johar akka biyya san hindayne biyyiti sun ummata opidiyotana anjollerraa hin guddisee nin beeka akka ummata gartee qottoo dabduu taate. Jawee I think duruma wal beenna natti fakkaate biyyumarraa beennaa wanti sii dhaamne. Because ummanni keenya mirga namaa akka hin laanne nin beeka irraa galatomanii. Xiqqoon wayyeessitan. Nagaa amma gaaffiin obboleessa keenya Johaariif qabu baga nagaan deebitee baga nagaan asitti deebitee garuutu gaaffiin siif qabu takka ummanni Oromoodha karaa meeqaan dhumaadha hoggaa hundaa'u dura taa'aan isaaniidha Oromoodha. Minilik waan hin tahin dura taa'aan Oromoo hoggaa hundaa'u Oromoodha. Kadhumus Oromoodha. Garuutu kun amma akkaataan gartee ummatni keenya qabsoon teenyalleen itti fiixa hin baane Oromootu biyya bulchaa jiraa jedhama. Oromoon biyya bulchaa jirtii jedhaniiti addunyaan guutuun silaa Oromootu biyya bulchaa jira jedhaniiti itti dhiisanii garuutu Oromoodhaaf qabsaa'u hundinuu silaa Oromoo biyya bulchaa jira isin maaliif gartee biyya bulchuu qabna jettan keessantu biyya bulchaa jedhanii haala akkamiitiin Oromoodhaa miti ka biyya kana bulchu harka dhibbaan dhibbatti masaraan Minilik takka masaraan Minilik takka masaraa keessatti masaraan Minilik qotamtee ibjala hin kaayamne yeroo duraatiif jechaadha. Oduma gartee hundinuu gartee maqaa Oromoodhaa qabataniituma odoo gartee masaraa san ta'aniin ummata fixaa turaniiti garuutu tun ta'ammaadhaa ta'addaati. Haala akkamiin Oromoo miti ka biyya bulchutti jiru amma akka Oromoon biyya nuuf bulchitu jennee akkamitti gartee fixna jechuudha. Ta'an immoo Mahammad Abdoosh ni jirta. Yusuf ni jira. Akkan Johariif itti yaaddawaa ture yoonin kijibe as jiran yaaddawaa tureetin hedduu yaaddawaa ture Johar gaafa as jiru yoonin kijibe hedduun yaaddawaa ture akka biyya san hin dhayne Johar akka biyya san hin dhayne biyyiti sun ummata opidiyotana anjollerraa hin guddisee nin beeka akka ummata gartee qottoo dabduu taate mukumaan falaxuuf malee waan takkaafillee hin taane isaan. Ummatni Tigreetuun beeka gartee afaan waliin hin beeknu kanumaaf itti fayyadamneetuma darbuudhaaf deemnaa jedhan himan jecha. Garuutu isaan hundatti himeetiin guyyaa tokko masgiida ummaatiyyaa fi abbaa mana kiyyaatu wajji dhaqee maaliif hin seenneen anjaan Johar du'uuf deema kunoo biyyatti deemuuf deema si wajjin naaswaa ture. Jennaani don't worry he is brilliant guy naan jeen. Si tunanje mo wani tunanje Yusuf tunanje Jannani please don't say that he gonna die jeeti nakasiti lakkisa Johar kun gartee qabsoota naaf laffee jira akka hinduune taa ummata keenya osoo hin jiru Johariin illee maalin jeen itti dhufeetin biyya hin dhaqeen biyya tanaan ummata kanan hin beekaa ummatni gartee opidiyoon tun badduudha taa hin jeen. Akkasitti biyya sanis osoo asii gartee osoo asii qabsaa irra caala gurbaa tokko agarsiiseeti Johar Mahammad abbaa biyyaa jeeti alaabaa kanaadhaa qabatee utaala ture san dura amma akkasittiin mee namicha kana laalin jee dhirbuun siyaa qabduun jeen yoo biyyatti deemte haala kanaan akkasitti biyyatti deeme garuutu nama hedduudha gartee nama hedduudha nama hedduudha dhabne tun dhiisi taphaa miti bar inna waraana tokko leenjisanii dhabu jechuun anna biratti taphaa miti ummatni Oromoodha basma amjee ijaaniiti qalan jecha way amaari onnee qabateeti onnee teenya qabateeti malee ammas gartee mootummaan kuni Lucky, atanandura le namni hedduun illee akkasuma naan jaani yeroo tana naaf kenne. It's important. Maaliif wanni kun barbaachisa. Isa kanallee hanga fedhellee ilkee harreen dhiitteef
nuti walillee dhiinu actually harreen dhiitteef ilkee walirraa hin jigsinee ja'an kaleessa yoo hoggaanni mana hidhaa jiru akkam turre rafnee buluu hin turre. Mirga fiitis kabajanii feetis kabajuun bareeda. Daqiiqaan kasii kan nama keessatti goola be ammarraa daqiiqaa sadi fudhadhu. Oh, I'm gonna go. It's okay. No, I can't finish it. No, I can't finish it. No, I can't finish it. No, I used to. I used to. Because money and you mean gonna make a land. Min beka bagala ko mani. Jawee, I think duruma ol beenna natti fakkaate biyyumarraa beenna wanti sii dhaamnu intala jaarsaati hin beetta. Biyyi ta'enna haala guddoo keessa umrii jaarsaatiin nu dhiyaamee deeme abbaan kiyya umrii jaarsaatiin naa dhaamee deeme biyya kana maaliif magaalaan kun keessanii maaliif gara baadiyyaa galtanii ummanni keenya maaliif gara baadiyyaa yaatan jennaani nu barumsa hin qabnu isin itti guddifna nurraa fuudhaa jedheen naan jedhe jennaaniin maarree gaafa umrii ijoollummatiin inni nan beeku ta'a yeroo inni asallaa jira yeroo inni adaamaa jira yeroo inni kaalifoorniyaa jira yeroo inni immoo duniyaarra jiru immoo kanaadaa jira baradoo keessa heerumuuf deemeeti duukama deema akkuma inni deemu gaaf tanarraa amma wanti sii dhaamnu ilmaan jaarsaatu waa baay'ee beenna waan sii dhaamnu keessaa jawee biyyi keenya guddaa nyaattee hayla sirraa xiqqaa nyaattee si nyaatti yaa rabbii jedhi hin galin naannoo tana keessa deemi asumarraa dhiiti malee gara biyyaa deemtee dhiita nu guddistee nullee boochiftee haacee dhabnee akka mataan sirrii nu taane guyyaa sana dhiirri muluun hin dhalattu dhiira ta'eef lafaan dhuftu ilmallee dubartii ta'eef immoo gadhee taatee naftu jabaadhu rabbi si haa gargaaru tana sii dhaamaa intala jaarsaatti jabaadhu hin galin gara biyyaa. Absoo guddaa geggeessitee hagadhaan yaadadhaa gaafa ati laaptaappii kan kee lamma kennite nukilara kan keeti nukilarri kan kee asii ka'ee galchitee achitti gaafa san dhugatti gaafa sanii jawarga nukilara galchee bilisummaa wayii geettee jennee abdannee turre jechuudha haa ta'u amma wanni kanarratti aansee wanni si gaafachuu barbaade jawwee feena ga'a qabsoon tantee taardhaa takaleessaarraa garaagarummaa qabdi yoo qabaatte ammoo akkamitti jetti jechuudha gaafiin kiyyuma kanumaa galatooma xiqqoona wayyeessitan gaafiidhaan obboleettiin gaafiin kaafte yeroo Oromoo biyya bulchaa jiran jaan kanatti namni dhumuun kun akkuma yeroo adda addaatti jetti rakkoon uummanni keenya ammarra keessa isa dabo bifa lamaan tokkoon murni maqaa uummata kanaatiin aangoo qabatee maqaa uummata kanaatiin biyya bulchaa jiru Oromoo saamaa jira, ajjeesaa jira, diigaa jira, hamilee cabsaa jira. Bifa kaaniin immoo maqaa isaa daawwatee qabatee ummatoota biraa saboota biraa miidhaa buqqisaa dhiitaa ajjeesaa jira. Ifirra taa'aa ilaalaa jiran. Mootummaa Amaaraa kan dur dhiisaati. Mootummaa Tigree haa fudhannu. Mootummaa Tigree kan mootummaa Wayyaanee haa fudhanne. Mootummaa Tigreetu nufi ta'ee jechaa dubbachaa turre bara. Garuu uummanni Tigree harka baasee Mallas Zeenaawi fi garee isaa nutti asin argine. Humna xiqqaa tokkotu wal jaaree dhufee aangoo qabatee maqaa uummata saniitiin dhiiga dargaggoota biyya saniitiin aangoo qabatee biyya saamaa dhiitaa ture. Arrallee uummanni biroo kan sirna amma jiru kanaan dhiitamu sirna amma jiru kanaan dhumaa jiru akkuma nu dur laallu sanitti ilaalaa jechuudha. Kanaaf nuti balaaleffatamaas jirra beelbelaas jirra biyya keessatti uummanni keenya miidhamaa jira. Kanaaf wanni obboleettiin kaafte gaaffii sirriidha. Kana gochuudhaaf wanni marii kun isaa gaggeeffamu barbaadeef bifa lamatti yaalamaa ture akkan marii kana eegaleen akka gaaffilee kakaa turan amma fooyyaa dhufan malee. Gareen tokko lakki akkamitti jara kana akkami Oromoo jettaan akkamitti hin jenneen kaleessuma ilmaan abbaa gadaa jennee sirriirra keenye. Kun immoo maaliif mootummaa Oromootiin tuyita jallatus hamuutus keenya hamaa ta'ee kan hojjeesu maqaa keenya nama ajjeesu akkamitti calliftee ilaalta. So responsibilitiin sirna sana irratti dhiibbaa godhanii
Oromiyaaf Oromoo keessatti illee miidhaan ajjeechaan akka dhaabatu hanniif saamichi maqaa keenyaan ajjeechaan maqaa keenyaan uummattoota biraa irratti illee geggeeffamu akka dhaabatu gochuun dirqama uummata kanaati. Piraayimarli garuu qofaa miti. Biyya san nagaa fiduun biyya san deebiseen ijaaruun Oromoo qofaan kan geggeeffamu miti. Oromoon qofti kan danda'ullee miti. Dirqama keenya qofallee miti. Garuu gahee leencaa akka uummata bal'aa tokkootti uummata lafa bal'aa irra jiru tokkootti uummata lakkoofsaan guddaa tokkootti gahee leencaa dirqama leencaa qabnaa jechuudha.